Gaafa heerumtee baatuyyuu abbaa manaanii dhukkuba qopheesse eega. Yoom singilii koo ta'e akka kanatti isinii wajjiniin fata haa jedhee hoo. Namni kophaa jiraatu kun ola qaamni isaa guutuudha laa kan akka koo kanatti jechuudha. Maal akka kan akka kophaa of hin jiru. Kan gifti ko kophaa jiraachurra gallee gaafa gamma gallutti hidimeen keenya achi deema jenneetu jaallanneetu birrii keenya nurraa nyaatu jette. Yoo inni hidimeen keenya achi deema inni immoo si fuudhaa si gatee deema malee. Amma ganaa gallee barbaannutti hidimeen keenya achi deema jenneetidha. Dhugaadhaan amma intala tokkotu nama lama turraa nyaate dhugaadhaan qalbii miti. Tokko bifa kadhannaadhaan dhufeetu bakka hinuma kadhatee fi hinumatti fakkeessee waldaa mataa koo banachuu qaba bakka ammatti dhuftutti jedhee jaarsi kiyya waldaa mataa isaa banata jetteetu kaastee birrii 200 ergite. Hai faate. Amachiti birrii 200 sana fuudheetu Assalaama jedhee guyyaarra gashitee galgala bilookii godhe. Chiitiin mammoo kan biraa fiddee inni immoo jechuudha isaa immoo asooftee achooftee madaan koo siin qore jettee mazmurii kanarratti daqqante. Madaa ባይዘዌ ያፋጤን ጎጎሚ ማዳ nama kan qorsu ኢየሱስ ክርስቶስ ቆፋዳ የሰው ልጅ አይደለም ስትፈካትን ዱጋናን ጎጎሚ አማሞ ሰስሞ ዋቲ ከከንተ ፈካታ ጋቴ ጋፋ ደሙ ማለት ሰገሌና ተይም ያመስሙ ጫንተኮ ገኔ አመገና ድንግረ በርባዱ ትጀሪ ተነኒ እንዲስ ኩኑ አከነተ ዋቲ ከነና ራፉ ደደመ ጀት Maaltu abdii koot anatti kennisiin jedhe maanani si'a sagalee amma sii ta'u maatiin qabdu maatiin dhumti kellee maal naan jedhu jettu maatiin keessanillee safuuffattanii bar safuun beettani safuun beettani amma tokko maal na goote Roobeer birrii 600 nyaadhitti kennee tanan birrii 600 kennee tananii nakaade sagalee naa ta'i suura sanaa laxxafeette achiiti. Suura keessfidiiti akka birrii sirraa nyaate wajjin laxxafaan jedhe. Dhiifa manaa godhi malee saree koo akkam birrii kana birrii amma kana isatti kenne maatiin kiyya quban qaban. Kan maatiin kee quban qabne anaan maal godhi jettee natti fiddere. Maatiin kee quba hin qaban yerootti birrii 600 kennitu. Yoo garaan haadha kee nyaatee yoo garaan abbaa kee nyaatee maal rakkoo qaba. Hamma ormi nyaatee ka kanatti sigan. Baankii keedhaa inni eessatti beekta sijjammar. Sijjammar inni baankii keedhaa moo maal keedha. Dhugoodhaam nama ajaa'ibdu dhugaadha. Waan baay'ee nama dubbichiistu. Amma yoo dubbanne ati waa'ee namaa malee wal siraan qabdu hinuun jettu. Yoo dubbanne keetiyyuun beektu kan namaa odeessita namaan jetti ciniina zala yaadachaate dhugaadhaam. Kan kembeeku kan ko maafa wallaalen ani san hojjedhe gatiirra oosheera galata waaqayyo kan garaa haadha korra kaanni akkaawuntii korra kan garaa abbaa kotti kan garaa ilmoo kiyyaatitti waxaxeen sagal dhufteetu siin du'aa maaloo kana siin ta'a yoo Dubaayitti na fudhachuu diddee jireenya mataa kee jiraadhu. Yoo amma gaayoonan Dubaayitti fuduu baadhe jireenya mataa kee jiraadhu jedha. Nan jiraadhe erga inni narraa deeme immoo fataa hidhen jiraadhe dhugaadhayyuu. Itti fakkaata bar namni kun tokko konkama si goote ofii isaaniitiis konkaa sila ta'anii fi konkaa si gochuu barbaadu dhugaadha. Konkaan maalidha nama sammuun isaa duwwaa zeeroo jechuudha. Nakkasidha. Nan qaba ilmoo dhugaadha. Ilmoon qaba ilmoo qabdaay. Ilma kutaa 10 baratuun qaba jalase. Galata waaqayyo. Galan immoo obboleettee yookiin obboleessan itti dabala amma diiyaasporaa tokkorra. Waxaxeerraa ton taane diiyaasporaa tokkorraan itti dabala. Inde garaan ilmoo koo nyaate, garaan haadha koo yoo nyaate, garaan abbaa koo nyaate.
kaan akkaawuntii korra taa'e kaan immoo tiyyoo lafa bitadhe mana jaarradhe kana caala manarraa barbaachisa anarraa saa shuha maal qabda makiinaa qabda mana qabda gabiin kee maalidha natti mi gabiin kee maalidha yoo gabii qabda ta'e malee ani ishee waxaxee kiisii ko onsitun barbaadu abadan nan du'a malee jechuudha lammatama hoo nde harkaanani deemee abidda daara ammaara obboleessa ko dhugaadha maalidha gabiin keessi guyyaatti gabiin kee maalidha hammamidha maalimmoo hojjechaa tanatti mime akkan sitteerumutti eeshi lubbu eessa baddee sitti qaaxansi dhabe eree nan jiraan hin banne nan jira dhugaadha ndaawwan amma akka duraa miti biqqi dheetananii lafa qotaa haa qotu min chiggiraallo hinde namni lafa qotu ko diaspora dabar hojin naman qaanessumaa udaan iyyuun xaragin anuu miicaan jira miti min chiggiraallo hin qalli taa'e hoo nama hojii ta'u malee rakkoon qabu bara ishee amma kiisii wannoo barri dubartiidhaan wannoo uffata bitatteetu caammaa adii kana bitteetu ginootti sabbotti amma wannoo jilba ga'u kana birri faaxeedhaan dil itti gooteetu silkii dheeraa tokko kanatti qabaa kas gootaa sa'a karaarra deemtu ton taane ishee gajjette dalagattuudha malee maatti gootatisa kunoo surreen tokko jira surree bolbolaa sana asitti hidhataa paantiin dugdarra jira surreen immoo kunoo lawa surreen isaas jira isa surreen isaa as jira paantii wanno paantiin isaa dugdarra jiru isa akkasii maalittiin godhange ishee gajjettee dalagattu malee ans akkasiin barbaadan isaa kunoo qabattoo akkuma nama kasa qabattoo isaa wanno irratti hidhatu mudhii irratti hidhatu malee isaanii surree asitti hidhatee paantii wanno irratti hidhatu ani hin barbaadu akkasii kana boosetti makka kiyyaala ishee karoora hojii qabduun barbaadan kanumadha kanuma siin jechuun barbaada tish baalagee silaminuu noo baalagee waanuma hojii keessatti maa jira bara maalan baalagee maala isa wajjin hin ciise maal jedhaa kun kan anama jech baalagee jechuun maalidha beekta isi gaala si wajjin dhufee ciisee raamman eessatti moo wal argine eessatti wal beekna waan nama furdisu nyaadhu bullee nyaadhu biddeen gitti hodhe nyaadhu ganama gaafa irra barraa kaatu faaxoliin bishaan garaa duwwaatti dhugaa bishaan garaa duwwaatti dhugduu achiitii xiqqoo turtanii immoo naayis kaaffee keessan inqulaalii xabbastanii waanuma jiru fuutaniitu mimmi'eessite akka biyya keenyaatitti xibbis goote nyaatte shaayii kee irratti dhugdee achi bishaan kee dhugda misaa kee saatiitti nyaatta waan si furdisu tokko immoo jinjanaarraa fagaadhu jinjanaa keessa jirta taanaan abadanii hin furdattu hin furdattanii dhugaadha jinjanaa keessa jirta taanaan halkan saatii irriba raftutti ati jinjanaarra bultalla guyyaa hojiirra ooltaa halkan jinjanaarra bulta kunillee sin furdisu sigale kunillee sin furdu dhugaadha bar amma namoonni tokko jinjanaa qabda taanaan dhugaa dubbachuuf taanaan ofiyyuu yaadatanii malee ofii saatitti of qulqulleessanuu qabani halkan keessaa jireen hamma saatii lama sadiittaa softaa kan kaatummoo saatii shanittidha irriba maarraftaree giiftiiku sanummoo kiisii keessaa jiini gaafa dhuftu immoo akkaawuntii isaa sitti ergaa yookiin immoo akkaawuntii kee ergi jetta amma immoo erga birrittii irratti gashite immoo yaa waaqayyo birrii kana nakaadaa immoo laata jetta yaada meeqa keessa galta bara saatiidhaan raftee anamma jechuudha mee saatii malee wannoo irratti na argitu maalidhanni liivii irratti baqa saatii 10 booda laxxedheen rafa irriba kiyya rafuun qabaa